Si galee? Inna fi dhaalika, duuba kun yaa ergamaa kiyya, inna fi dhaalika, ay dhaalika almadhkuur, wanni marraa dubbanne tun, la aayaatin liqawmin yu'minuun, aayatun tadullu alaa waadaaniyyatillah, aayata tokkichummaa Rabbiin nama qajeelchitu. Eenyuuf? Liqawmin yu'minuuna, warra amanuuf, warra tokkichummaa Rabbiitti amanuuf. وهو ربين الذي إسا أنزل بوس من السماء سميرا ماء دوميسرا، من السماء دوميسرا، ماء بشان بوس، فأخرجنا نبافن، به بسبب هذا الماء، سببا بشان كنات، نبات كل شيء، نبات biqila gartee waan cufa, zaytuuna qabi, timira qabi, maali qabi, sigalee burtukaana qabi, oofiga كل شيء jechu. فأخرجنا نبافن منه midhaan kanarraa, biqila kanarraa, خضرا magariisa gartee akka ajaa'ibaa kunuura tolee midhaan kun. نخرج منه حبا, firii irraa baafna, firii ajaa'ibaa, sigalaa firii timiraa, firii zaytuunaa, firii aynabaa متراكبا ka walirra ol baba'u kana gartee kanatti gurruun tun kaan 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 gubbaarra takkanatti kana gubbaarraa guurattee nyaatta. Keessaa متراكب akka timira, aynabni, sigalee akkasumatti ammaas zaytuunni, zaytuuna, zaytuunaati gizee gartee isa guuranii gartee zayita godhan yoo agarte xixiqqaa gartee guddaa akka ajaa'ibaa kana متراكب متراكبا jee Rabbi سبحانه وتعالى. ومن نخيل timirarraa، من طلعها daraaraa isaa gizee ilaaltu ajaa'iba jetta gammaddee, قنوان gurruun isaa, gurruun timiraa kun akkana gad akkana gajjaa bara akkana gajjaa, دانية gad dhiyaata akkanatti gurruu humna qabaame akkana gad deema, achumarraa murtee teessee nyaatta duubaati ashiitaa isaa kana. وجنات ooyruu ammaas، من أعناب aynabarraa، والزيتون zaytuunarraa، والرمان rummaanarraa، مشتبها ka wal fakkaatu, baalli wal fakkaatu, وغير مشتبها ammallee dhandhammi irratti مشتبها yoo jette baalli magariisa cufti baalaan wal fakkaatan, وغير مشتبهة yoo jette immoo dhandhammiin adda adda, timirinii fi gartee zaytuunni walqixa mi'aawu, rummaanaan walqixa mi'aawu, adda adda dhandhammiin. Bishaan tokko akkas jee Rabbi سبحانه وتعالى suuraa biraatti, bishaan tokko, dachiin takka, dhandhammiin isaanii adda jee Rabbi سبحانه وتعالى. Suuratu Ra'di moo akkana na fakkaata. Sigalee bishaan tokko, bishaan itti yaa'u tokkuma masnoon, biyyeenis takka. Jarri gartee amma dubbanne timira kaasi, zaytuuna qabi, rummaana qabi, aynaba qabi, akka jiru dhandhammiin isaanii adda adda. انظر mee ilaali yaa ergamaa kiyya, إلى ثمره midhaan isaa garaan mee ilaal mee, إذا أثمر wayta bilchaatu, wayta gartee biqila midhaan baasu mee ilaal, midhaan wayta baasu mee ilaal, وينعه wayta bilchaatullee mee ilaal, gizee akkasin murattee nyaattu. Waan jee Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه, mana timirri keessa jiru beelti hin jirtu. Mana timirri keessa hin jirre ni beela. Yoo inni takka hin jirre gartee yoo beelooyte timira fudhattee nyaatta. Mana timirri keessa jiru beelti hin jirtu. Adii sayyaati. Timiruma manaa qabaannaan ati beelooynaan nyaatte beelti kutte. Mana timirri keessa hin jirre beelawa, beelawa. Eeyna baas cufa gartee kaayyattee fuutee nyaatta. إن في ذلك أي ذلك المذكورات تمر دبنة لآيات، لوالله لآيات آية tokkichummaa Rabbi nama agarsiiftu. Eenyuuf? لقوم يؤمنون لا لقوم يعلمون لقوم يعقلون سيقول لقوم يفقهون لقوم يؤمنون. Akkas tun amma لقوم يؤمنون nama waan itti gadhumu. Aayanni kun waan isin itti dhumtu laal, maayyii aayata kanaa laalati taan لقوم يعلمون, taan لقوم يفقهون. Tulli qawmi yu'minuun, nama amanuuf, nama tokkichummaa Rabbiitti amanuuf. Aayata gartee nam tokko kana godhuu ka danda'u hin jiru. Yoo Rabbiin rooba qad godhee dachiin waan takka hin biqilchin, rooba samii gartee rooba gartee tokko hin buusin. Wayaa samaa aqlii, yaa samii dachi rooba kee qabadhu, dachii bishaan kee liqimsi, qad godhi. Yoo waa fixuu fedhe bishaaniifis bishaaniin fixa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Eegasii duba waan jedhu Rabbiin, waja'aluu ni godhan, lillaahi Rabbiif, shurakaa, shurakaa aljin bara akkas hin jenne. Waja'aluu ni godhan, waja'aluu Rabbiif godhan, Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa akkanatti waan cufa isaanii godhe kana. Waja'aluu bimaanaa sayyara almushrikuuna, ummanni mushrikaa ni godhan, aljinna jinnii godhan, shurakaa'a lillah fi ibaadati hiina itaqadu jechu. Ibaadaa keessatti kunoo jinniis, malaayikaas, ambiyaas, maaliis, sheekaas cufa gartee gabbaran Rabbi wajjin. Waja'aluu ay bimaanaa sayyaruu ni godhan, lillaahi Rabbiif, shurakaa'a qindii godhan, shurakaa aljinn, jinnii Rabbii waliin gabbaran. Wakhalaqahum, jinnuma tanaa'u Rabbiitu uume. Hay, ajaa'ibaa bara. Egaa obboleessoo, wakhalaqahum, isaanis jinnii uuman tanaas isaanis haa uume Rabbi. Wakharaquu lahu, wakharaquu lahu jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ay waja'aluu lahu, Rabbiif godhan, baniina. Laal, Rabbiin gartee ilmaan qabaa, ilma qabaa, wa banaatin dubra qabaa, malaayikaan dubra Rabbiiti jaan. Wakharaquu lahu, mee laala yaa ikhwaani, waktalaquu ni uummatan kijiba. Wakharaquu lahu jechuun kijiba uuman, lahu Rabbiif, Rabbitti kijiba uuman. Baniina, Rabbiin ilma qaba, Iisaan ilma Rabbiiti, Yesuus ilma Rabbiiti ja'anii. Uzee Yahud, Nasaaraan Iisaan ilma Rabbii jette, Yahudaan Uzeyr ilma Rabbiiti jette, mushrikul Arab almalaa'ikatu banaatullah jedhan, malaayikaan dubra Rabbiiti jedhan. Wabanaatin bigayri ilmiin, beekoomsaan maletti, beekoomsaan maletti. Ka Rabbiin subhaana wa ta'ala suuratul Ikhlaas keessatti qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid walam yuulad, lam yalid walam yuulad, hin dhalle, hin dhalatamne, fakkaataan akkasaan jiru. Suuratul Ikhlaas tana namni barate, namni isii tana sirri tafsiira isii tana wanni jee barate waan cufti galtiif. Wakharaquu lahu, wakhtalaquu ni uummatan, ni uuman, kijiba uuman, lahu Rabbiif, baniina gartee ilma qaba, Ciisaan ilma Rabbiiti, Uzeyr ilma Rabbiiti jedhanii. Wabanaati, mushrikul Arab almalaa'ikatu banaatullah jedhan, bigayri ilmin, beekumsaan maletti, beekumsaan maletti. Subhaanahu, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qulqullaawe, wa ta'aalaa ol tahe, ammaa yasifuuna, waan isaan sifaa godhan kanarraa. Rabbiin ilma qaba, malaayikaan dubra Rabbiiti, ilmaan dhiiraa qaba. Nasaraan maal jette? Ciisaan ilma Rabbiiti. Yahudaan maal jette? Uzeyr ilma Rabbiiti. Mushrikul Arab maal jaan? Almalaa'ikatu banaatullah jaan isaanis. Wakharaquu lahu, ni uuman, waan hin taane uuman, waan hin taane uuman, lahu Rabbiif, baniina dhiira, wa banaatin dubartii, bigayri ilmiin, beekumsaan malatti. Subhaanahu, Rabbiin qulqullaawe, wa ta'aalaa ol ta'e, ammaa yasifuuna, ammaa yasifuuna lillah, waan gartee Rabbiif subhaanahu godhan, subhaanahu wa ta'aalaa. Tanazzaha wa taqaddasa, Rabbiin qulqullu waan isaan gartee godhan kanarraa. Ammaa yasifuuna bihi ahlul baaxil, waan isaan sifaa godhan kanarraa Rabbiin qulqullu. Ilma qabaachuurraa, dubra qabaachuurraa. Maaliif jennaan Rabbiin itti hin haajamu. Badii'u samaawaati wal ard. Badii badii jechuun ey khaaliq jechuu. Wa khaaliqu samaawaati wal ard ana bada'atuha. Abdallah ibn Abbas badii jechuu tana eeguma gartee Aaraabiin tokko baadiyyaa dhufee eelarra wal dhabanii je. Eela gartee eela kana ka baadiyyaa dhufe kun waan jedhu ana bada'atuha jaa je. Kaanis kiyya kaanis tiyya, aboo anaa dura gartee eela kana qotate. Ahaa, bada'atuha jechuun anaa dura gartee waan kana godhe jechuu. Ahaa. Badii'u samaawaati ay khaaliqu samaawaati wal ardi jechuu. Rabbii samii fi dachii uume. Rabbiin samii fi dachii uumee dila kana waa cufa keessaa qaba. Dila samii guddoo tana laali ati. Annaa yakuunu, akkamitti ta'a, lahu isaaf. Annaa yakuunu lahu, akkamitti isaaf ta'a. Waladun, ilmi akkamii isaa ta'a. Walam takun, hin taane, lahu saahibatun, jaartiin qabu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Akkamitti isaaf taate. Idan duuba akkasitti gartee Maryam jaartii Rabbiitiidha. Nabiyullah Iisummaan ammaas yoo Rabbi ta'e. Egaa. Idan duuba Nabiyullah Iisa alayhi nabiyina salaatu wassalaam nabiyyii ajaa'ibaa, nabiyyii banii Israa'el kaabbaa malee dhufe, adaa mu'jizaa. Nabiyullah Aadamiis hin jiru, abbaa fi haadha malee dhufe. Haawan jirtu ta abbaan dhufte, haadha hin qabne. Abbaan isii Aadami. Yafaalu maa yashaa. Idan badii'u samaawaati wal ardi, Rabbi subhaanahu wa ta'ala samii fi dachii uume. Annaa yakuunu, akkamitti haa, lahu isaaf. Waladun, ilmi akkamitti isaaf ta'a. Walam takun, hin taane, lahu isaaf, saahibatun saahibatun. Walam takun, hin taane, lahu isaaf, saahibatun ay zawjatun, jaartiin. Wa khalaqa, ni uume, kulla shay'in, waan cufa. وهو بكل شيء عليم، وهو رب بكل شيء waan cufa عليم beeka. لا يحتاج ilmootti hin haajamu, jaartitti hin haajamu, waan takkatti hin haajamu. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Fakkaataa wanni Rabbi fakkaata kan jirtu. Idan Rabbiin samii fi dachiis uummatee jira. Ilmatti hin haajamu. Namni ilmoo wanni itti haajamuuf akka isa dhaaluuf, maqaan isaa akka hafuuf, maaligaa gizee dulloome akka waa fiduuf. Si galtiimi? Maqaan isaa akka hafuuf. Akka isa dhaaluuf, akka waan adda addaa godhuuf. Rabbi subhaanahu wa ta'ala لا يحتاج إلى هذا. وخلق كل شيء، waa cufa uumee jira. وخلق كل شيء، Nabiyullah Iisaan as keessa seena. وخلق كل شيء، waan cufa gartee uumee jira. وهو قد خلق كل شيء، wanni cufti makhluuq, khaaliqa tokkicha malee wanni cufti makhluuq. Sigalee? وهو رب بكل شيء waan cufarratti عليم beeka. لا يخفى عليه شيء، wanni takka jalaan dhokattu jaran. Wanni takkalleen jalaan dhokattu Rabbi jalaa subhaanahu wa ta'ala wanni jalaa dhokataa takka hin jirtu jechuudha. Akkas insha Allah. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu khair jazaa. Rabbi sinaa milkeessuu, jabaadhaa. Insha Allah boru walitti deebinaa, nagaatti. Assalaamu alaikum warahmatullahi.